Namoonni baay'een kalee yeroo isaan jedhan dhageessu jechuudha. Kalee kuna dhukkubaa, kaleessa isa dhukkubaa, kaleessaatu feel godhee yookaan kalee isheetu feel godhee yookaan hojii ala ta'ee ni dadhabee yeroo isaan jedhan ni dhageessu jechuudha. Har'a maal isinitti himuuf hin barbaada? Waa'ee dhukkuba kalee yookaan waa'ee rakkina kalee fi faayidaa kalee. Inni gara biraan immoo mallattoo kalee yeroo dadhabu argisiisu yookaan mallattoo rakkinni kalee keenya irra jiraachuu argisiisu isinitti hima jechuudha. Tokkoffaa irratti kalee fi faayidaa kalee. Kaleen maali? Faayidaan kalee maali? Inni lammaffaan wantoota kalee keenya miidhan. Kalee keenya maaltu miidha? Jireenya nuyi guyyaa guyyaa keessatti jiraannuuf guyyaa guyyaa keessatti goonu, guyyaa guyyaa keessatti wanta nuyi nyaannuu fi guyyaa guyyaa keessatti wanta nuyi dhugnu sochii qaamaa nuti goonu kalee keenya ni miidhu. Isaan maali? Inni gara biraan dhukkuboota kan akka dhibee sukkaaraa, dhibee dhiibbaa dhiigaa, infekshinii kalee, infekshinii ujumboo fincaanii fi afuuffee fincaanii kalee keenya ni miidhu. Inni gara biraan cirracha kalee. Wantoota kalee keenya miidhan amma kanan dheeree fi wantoota biraa ibsa gabaabaa faanan isinitti himaa jechuudha. Waa'ee infekshinii ujumboo fincaanii, infekshinii afuuffee fincaanii, infekshinii kalee, inni gara biraan cirracha kalee, inni gara biraan immoo wantoota nyaata kalee keenya miidhuu danda'an, dhugaatii kalee keenya miidhuu danda'an, laayif istaayilii akkaataa jireenya keenyaa kalee keenya miidhuu danda'an bal'inaan isinitti himaa jechuudha. Sirriitti na caqasuun dagatina. Obsa qabaachuu qabdu. Keessumattuu dhumarratti inni sadaffaa mallattoo kaleen keenyi dadhabuu argisiisan yookaan mallattoo rakkinni kalee jiraachuu argisiisan 10 isinitti himaa jechuudha. Dhumarratti rakkina kalee qabdu taanaan mallattoo sana qabaachuu waan dandeessanii fi mallattoo sana yoo ofirratti argitan mallattoon isinitti himu hatattamaan mana yaalaa deemtanii ilaalamuu qabdu jechuudha. Kalee keessan cheek gochuu qabdu jechuudha. Inni tokkoffaa yoon dhufee tokkoffaa irratti maal ilaalla? Kalee fi faayidaa kalee. Kaleen faayidaa hedduu qaba. Kaleen dhalli namaa kalee lama qaba. Kalee bitaa fi mirgaa qaba. Kaleen immoo faayidaa hedduu qabdi. Inni tokkoffaan xuraa'aa qaama keessaa alatti baasti. Wanta xuraa'aa qaamaaf hin barbaachisne alatti baasuuf kan gargaartudha kaleen. Inni lammaffaanii kaleen keenyi dhangala'aa qaama keenya keessa jiruu fi elektiroolaayitii qaama keenya keessa jiru to'achuuf gargaarti. Hamma bishaanii yookaan dhangala'aa fi elektiroolaayitii kan akka soodeemii, pootaasheemii, kaalsheemii fi kan kana fakkaatan to'achuuf gargaarti. Elektiroolaayitiin amma eeri, kaalsheemiin, pootaasheemiin kan akka soodeemii qaama keessaa hin to'ataman taanaan yoo ol dabalan taanaan yookiin immoo hamma isaanirra baay'ee gad bu'an taanaan qaama keenya keessatti rakkina hamaa uumuu danda'u. Rakkina onnee fiduu danda'u. Onneen dhaannaan onnee jeeqamuu danda'a. Arritimiyaa jennee kan waamnu jira. Inni dhufuu danda'a. Elektiroolaayitii kana to'achuuf kan gargaartu kaleedha jechuudha. Kaleen gaafa miidhamtu elektiroolaayit disturbaansii yookaan jeeqamuu elektiroolaayitii kana waan dhufuu fi onnee keenyatti rakkina fiduu danda'a jechuudha. Inni gara biraanii kaleen faayidaan ishii hoormoonii maddisiisti. Hoormoonii kan akka eritiroopoyetiin. Eritiroopoyetiin immoo seelii dhiiga diimaa oomishuu keessatti gahee guddaa qaba. Seelii dhiiga diimaa gaafa hir'atu aneemiyaatu nu mudata yookaan hir'ina dhiigaa. Kanaaf namoonni dhukkuba kalee qaban yeroo tokko aneemiyaa yookaan hir'ina dhiigaa ni qabaatu jechuudha. Sababiin isaa hoormoonii eritiroopoyetiin jedhamu kun kaleerraa waan madduu fi kalee waan dadhabdeef hoormoonii kana maddisiisuu waan hin dandeenyeef hir'ina dhiigaaf ni saaxilamu jechuudha. Namoonni rakkina kalee qaban. Inni gara biraanii reeniin hoormoonii reeniin jedhamullee achirraa madda. Inni kun immoo hamma dhiibbaa dhiigaa keenyaa to'achuuf ni gargaara jechuudha. Kanaaf faayidaan kalee maalidha? Xuraa'aa bakkeetti baasa. Hamma dhangala'aa qaama keenya keessa jiruuf elektiroolaayitii ni to'ata. Inni gara biraan immoo hoormoonii eritiroopoyetiin jedhamuuf reeniin jedhamu maddisiisa. Isaan immoo wal duraa duubaan faayidaan isaanii hamma seelii dhiiga diimaa oomishuu keessatti gahee qabaachuu fi hamma dhiibbaa dhiigaa keenya to'achuu keessatti gahee qabu jechuudha hoormooniin kun lamaan. Inni gara biraanii kalee keenya maaltu miidha? Inni lammaffaan wantoonni kalee keenya hojii ala godhan maayini?
wantoonni kalee keenya irratti dhiibbaa gaggeessan maalidha? Kaleen keenya maaliif dadhaba? Kaleen maaliif feel godha? Inni tokkoffaanii waan salphaarraan isinii kana wantoota nuyi jireenya guyyaa guyyaatti goonu. Fakkeenyaaf nyaata nuyi fayyadamu soogidda itti baay'isnee fayyadamne yoo ta'e namoonni tokko maal jedhu hamma keessaa mul'atutti soogiddi caa jedhee hamma dhamdhamni isaanitti dhagahamutti natti hin tolu nyaanni jedhu. Garuu soogidda baay'isuun kalee keenya irratti dhiibbaa ni qabaata. Sababiin isaa soogidda baay'isuun dhiibbaa dhiigaa waan ol kaasuu fi kalee keenya irratti dhiibbaa ni qabaata jechuudha. Inni gara biraanii dhugaatii samsaman kan akka Coca-Cola, Pepsi yeroo dheeraaf yeroo baay'ee yoo fayyadamna ta'e kalee keenya irratti dhiibbaa ni uumu jechuudha. Inni biraan alkoolii. Inni gara biraan immoo smoking yookaan immoo tamboo aarsuun illee. Sababiin isaa warri kun dhiibbaa dhiigaa keenya ol kaasuu kalee keenyaaf tooksikii ta'uu danda'u. Kanaaf kalee keenya ni miidhu jechuudha. Inni gara biraan ulfaatina akka malee yookaan obesity borciin illee kalee keenya miidhuu ni danda'a jechuudha. Maaliif borcii yeroo qaban yookaan ulfaatinni keenya garmalee yoo ta'e dhiibbaa dhiigaa qabaachuu dandeenya, cirracha kalee qabaachuu dandeenya, kalee keenya irratti dhiibbaa ni uuma jechuudha. Kanaaf ulfaatina madaalawaa qabaachuu qabdu. Exersaayisii gochuu qabdu. Fiizikaal inaktiivitiin illee exersaayisii gochuu dadhabuun kana jechuun sochii qaamaa gochuu dadhabuun kalee keenya irratti dhiibbaa indaariiktii ni qabaata jechuudha. Kanaaf sochii qaamaa gochuu qabdu. Warri kun wantoota nuyi guyyaa guyyaatti goonudha jechuudha. Inni gara biraan qoricha fakkeenyaaf qoricha callisnee nuyi mana yaalarraa yookaan faarmaasiirraa binnu yeroo dheeraaf akka antiipeeniitti yookaan dhukkubbiif jennee wantoota qoricha nuyi binnullee kalee keenya irratti effektii ni qaba jechuudha. Fakkeenyaaf kan akka non-steroidal anti-inflammatory drug jedhaman diclofenac, ibuprofen, meloxicam warri jedhaman effektii ni uumu jechuudha. Kalee keenya irratti dhiibbaa ni uumu yeroo dheeraaf walitti fufiinsa yoo fudhanne jechuudha. Kanaaf qoricha nuyi faarmaasiirra binnullee of eeggannoo gochuu qabna jechuudha. Callisnee qoricha binnee fudhachuu qabnu kalee keenya miidhuu ni danda'u jechuudha. Irra deddeebiidhaan gaafa fudhannu. Qorichoonni bilaallee jiru. Kan akka antibiyootiks, aminoglycoside kan jedhaman. Guruppiin sunillee kalee keenya irratti dhiibbaa fiduu ni danda'u jechuudha. Kanaaf qoricha yeroo fayyadamnu of eeggannoo kalee keenyaaf gochuu qabna. Hakiima mariisisuu qabna yookaan fiizishaan yookaan dooktarii mariisisuu qabna jechuudha. Callisnee qoricha fudhachuu hin qabnu jechuudha. Kalee keenya miidhuu ni danda'u. Nyaatonni tokko illee pirootinii baay'ee kan of keessaa qabanii kalee keenya miidhuu ni danda'u. Isa waa'ee cirracha kalee yeroo laallu achirratti siniif ibsuuf nan yaala jechuudha. Warri kun wantoota nuyi guyyaa guyyaatti goonudha. Kalee keenya wantoota miidhan. Inni gara biraanii kalee keenya maaltu miidhaa? Dhiibbaa dhiigaa. Dhiibbaan dhiigaa hin to'atamne kalee keenya ni miidha. Kanaaf dhiibbaa dhiigaa keessan to'achuu qabdu. Mana keessatti soogidda hir'isuun haa ta'u, sochii qaamaa gochuun haa ta'u, dhiphina hir'isuun haa ta'u, akkasumas immoo hakiima bira deemtanii, dooktara bira deemtanii qoricha fudhachuutiin haa ta'u, garuu dhiibbaa dhiigaa keessan to'achuu qabdu jechuudha. Inni gara biraan dhibee sukkaaraati. Dhibeen sukkaaraa kalee keenya dadhabsiisuu danda'a. Rakkina kalee nutti fiduu danda'a. Kanaaf sukkaara keenyas to'achuu qabna jechuudha. Mana keessatti haa ta'u, qoricha fudhannee haa ta'u, akkaataatti nuyi to'achuu qabnu hakiima keenya faana mari'annee dhibee sukkaaraa yoo qabaannes to'achuu qabna jechuudha. Inni gara biraanii namoota baay'ee kan hubu. Inni sadaffaan kalee keenya kan miidhu namoota baay'ee kan hubu. Infekshinii ujubboo fincaanii. Keessumattuu dubartoota irratti yeroo baay'ee kan mudatu infekshinii ujubboo fincaanii, infekshinii afuuffee fincaanii fi infekshiniin kalee keenya miidhuu ni danda'a jechuudha. Kanaaf infekshinii kanaaf immoo maaltu nu saaxila? Akkamitti infekshinii kana immoo hir'isuu dandeenya? Infekshinii ujubboo fincaanii, infekshinii kalee, infekshinii afuuffee fincaanii kana akkamitti hir'isuu dandeenya? Maaltu immoo nu saaxila? Wantoonni infekshinii ujubboo fincaaniif nu saaxilanii inni tokkoffaan waan salphanuu gochuu dandeenyu bishaan dhuguu dhiisuudha. Bishaan dhuguun faayidaa hedduu qaba. Infekshinii kaleef infekshinii ujubboo fincaanii hir'isuun alatti faayidaa hedduu qaba. Fakkeenyaaf cirracha kalee ni hir'isa bishaan fudhachuun, gogiinsa garaa ni hir'isa, dipireeshinii yookaan dhiphina ni hir'isa, inerjii nuuf kenna, buusaan keenya akkan goggogne ni taasisa, fuulli keenya akkan wazii godhatuuf bareedaa ta'u ni taasisa,
gogiinsa hidhiin hir'isaa, qulqullina ilkaaniif gaariidha, foolii afaanii badaaf gaariidha, foolii afaanii badaan hir'isaa, even kintaarotiin hir'isa, gogiinsa garaa hir'isuutiin na faayidaa hedduu qaba. Kalee keenyaa alatti faayidaa hedduu bishaanirraa ni arganna jechuudha. Kanaaf bishaan dhuguu hin dagatina. Bishaan dhuguu baay'ee gaariidha. Bishaan lafa hojii keessanitti dhugaa, gaafa hojii hojjettan, gaafa mana teessan dhugaa, gaafa nyaata nyaattan dhugaa, gaafa makiinaa ooftan dhugaa, dhuguu qabdu jechuudha bishaan. Bishaan baay'ee gaariidha. Keessumattuu kalee keenyaaf wanta xuraa'aa kana bakkeetti baasuuf bishaan gaariidha. Infekshinii jumboo fincaanii hir'isuuf bishaan gaariidha. Gogiinsa garaa hir'isuuf bishaan gaariidha. Kanaaf bishaan dhuguu hin dagatina. Ammallee irra deebi'een isiniin jedha bishaan dhugaa. Inni gara biraanii infekshinii jumboo fincaaniif maaltu nu saaxila? Inni gara biraa fincaan qabannee yeroo dheeraaf turu. Fincaan qabannee yeroo dheeraaf turre taanaan infekshinii jumboo fincaaniif nu saaxila. Kanaaf akkuma fincaan sin qabeen fincaa. Sababiin isaa fincaanii wanta xuraa'aadha. Qaama keenya keessa tursuun hin barbaachisu. Akkuma sin qabeen deemtanii fincaa'uudha. Infekshinii jumboo fincaaniif sin saaxiluu waan danda'uuf jechuudha. Inni gara biraanii cirracha kaleeti. Cirracha kalee jira taanaan infekshinii jumboo fincaaniif nu saaxila jechuudha. Cirracha kalee akkamitti hir'isuu dandeenya? Mallattoon cirracha kalee maaliif nu qabaa? Akkamitti uumama kan jedhu isiniin ibsa. Yeroo xinnoo booda jechuudha. Daqiiqaa xiqqoo booda. Inni gara biraan qulqullina. Qulqullina qaama saalaa keenya akkamitti akka eeggannu, qulqullina mana fincaanii faana wal qabate keessumattuu dubartootaa fi daa'ima irratti kan mudatudha jechuudha. Qulqullina keenya sirriitti eeggachuu qabna. Infekshinii jumboo fincaanii hir'isuuf jechuudha. Qulqullina mana fincaanii keenyaa sirriitti eeggachuu qabna. Infekshinii jumboo fincaanii kan fidanii yeroo baay'ee alarraa keessatti kan seenanidha jechuudha. Asiyoolee baakteeriyaa. Kanaaf akkaataa nuti qulqulleeffannu illee nu murteessa jechuudha. Yeroo qulqulleeffannu fuulduraa duubatti malee duubarraa fuulduratti miti. Kana jechuun naannoo qaama saalaarraa gara bobbaan bahuttidha kan nuti qulqulleessuu qabnu jechuudha. Sababiin isaa wantoonni baay'ee xuraa'aa ta'an karaa bobbaatiin dhufan karaa qaama saalaa fi karaa jumboo fincaanii asiyoolee seenanii infekshinii jumboo fincaanii, infekshinii afuuffee fincaanii, infekshinii kalee nutti fiduu waan danda'aniif yeroo qulqulleeffannu fuulduraa duubatti ta'uu qaba malee duubarraa fuulduratti ta'uu hin qabu jechuudha. Inni gara biraanii uffata jalaa yookaan paantii baay'ee xibbiqqi jedhe hidhachuun illee gaarii miti. Maaliif naannoo qaama keenya sanaa ho'a waan uumuu fi ho'a sanaan immoo baakteeriyaaf baay'ee haala mijataa uumuun baakteeriyaan asii olee seenee infekshinii jumboo fincaanii nutti fiduu waan danda'uuf baay'ee dhiphaa kan ta'e taayit kan ta'e godhachuun illee gaarii miti jechuudha. Inni gara biraanii walquunnamtii saalaatti nu saaxila. Infekshinii jumboo fincaaniif walquunnamtii saalaa nu saaxiluu danda'a. Sababiin isaa yeroo walquunnamtii saalaa raawwannu asii olee baakteeriyaan seenuu waan danda'uu fi infekshinii jumboo fincaaniif nu saaxila jechuudha. Kanaaf maal gochuu qabna? Akkuma walquunnamtii saalaa gooneen dhiqachuu qabna, fincaa'uu qabna. Kana hin dagatina. Namoonni walquunnamtii saalaa booda hin fincoofne, hin dhiqanne infekshinii jumboo fincaaniif saaxilamuun isaanii baay'ee guddaadha jechuudha. Kanaaf namoonni infekshinii jumboo fincaanii sin rakkisu walquunnamtii saalaa akkuma gootanii fincaa'uu qabdu, dhiqachuus qabdu jechuudha. Yoo fincaanii sin hin qabne ta'e illee dhiqachuun baay'ee gaariidha jechuudha. Inni gara biraanii namoota immuniitiin isaanii baay'ee gad bu'aate kan akka HIV namoota qaban, kan akka dhibee sukkaaraa namoota qaban, dhibee kaansarii namoota qaban, infekshinii jumboo fincaaniif namoota kaan bira wal bira qabamanii yeroo ilaalaman baay'ee saaxilamoodha jechuudha. Inni gara biraanii dubara ta'uun illee dubarratti baay'ee baay'ata infekshinii jumboo fincaanii. Sababiin isaa tokkoffaa yuureetiraan isaanii afuuffee fincaaniirraa gara alaatti kan baastu jumboo fincaanii baay'ee gabaabaa waan ta'eef haala salphaan baakteeriyaan ol seena dubartoota irratti jechuudha. Inni lammaffaanii infekshinii jumboo fincaaniin kuni jumboo fincaanii qarqara jumboo fincaanii naannoo bobbaa fi naannoo qaama saalaatti baay'ee dhiyoo waan ta'eef haala salphaatiin baakteeriyaan bobbaarraas haa ta'u naannoo qaama saalaarraa haala salphaatiin asii olee seenuu ni danda'a jechuudha dubartoota irratti. Kanaaf dhukkubni kun dubartoota irratti ni baay'ata infekshinii jumboo fincaanii. Dhiira faana wal bira qabnee yeroo ilaallu jechuudha. Inni gara biraanii
ulfa ta'u yeroo ulfaa infekshinii ujubboo fincaanii kun ni baay'ata jechuudha. Dubartoota ulfaa irratti infekshinii ujubboo fincaanii mallattoo qabaates mallattoo qabaachuu baates ni yaalama jechuudha. Sababiin isaa asymptomatic bacteria kan jedhamu ni jira. Kanaaf dubartoota ulfaa hundumaaf yeroo isaan hordoffii jalqaban qorannoon fincaanii ni godhamaaf jechuudha. Qorannoon fincaanii ni godhamaaf dubartoota hundumaaf yeroo mana yaalaa dhufan. Sababiin isaa asymptomatic bacteria jiraachuu ni danda'a, infekshinii ujubboo fincaanii jiraachuu ni danda'a. Kanaaf yaala akka isaan argataniifidha jechuudha. Wantoonni amma isiniif eeree wantoota infekshinii ujubboo fincaaniif nu saaxilanidha. Infekshinii ujubboo fincaaniif yoo saaxilamne immoo rakkina kaleef saaxilamuu dandeenya. Kanaaf infekshinii ujubboo fincaanii hir'isuu qabna jechuudha. Infekshinii ujubboo fincaanii ittisuu qabna jechuudha. Karaan amma isinitti himeen infekshinii ujubboo fincaanii hir'isuun ittisuu ni danda'ama jechuudha. Bishaan sirriitti dhuguu. Inni gara biraa walquunnamtii saalaa booda dhiqachuu, fincaa'uu nu qabe dafnee fincaa'uu qabna. Qulqullina keenya eeggachuu qabna. Paantii baay'ee nu qabu godhachuu hin qabnu. Inni gara biraan immoo cirracha kalee yoo qabaanne isaafis tiriitimentii argachuu qabna jechuudha. Karaa kana infekshinii ujubboo fincaanii hir'isuun ni danda'ama. Achumaanis rakkinni kalee akka nutti dhufne gochuu ni danda'ama jechuudha. Inni gara biraan mallattoon infekshinii ujubboo fincaanii kun maayini? Infekshinii ujubboo fincaanii kalee keenya miidhaa inneerra. Mallattoo akkamii immoo argisiisa? Fincaan keenya nu gubu, dafee nutti dhufu, nu sardu, gad nu dhiibu. Inni gara biraanii handhuura keenyaa gadi diskomfortii nutti dhagahamu. Cinaacha keenya dhukkubuu danda'a. Infekshinii kaleefaa yoo fide. Ol nu deebisuu danda'a. Ho'i qaamaa jiraachuu ni danda'a. Ol nu jechuu danda'a. Inni gara biraan immoo keessumattuu daa'ima irratti baay'ee na dhaggeeffachuu qabdu. Daa'ima irratti yeroo isaan fincaan boo'u taanaan, yeroo fincaan ni boo'u taanaan, ho'a qaamaa ni qabaatu taanaan, kun infekshinii ujubboo fincaanii daa'ima irratti dhufuu danda'u waan ta'eef hatattamaan mana yaalaa geessuu qabdu jechuudha. Kalee isaanii irratti dhiibbaa uumuu ni danda'a. Inni gara biraanii ol isaan deebisuu danda'a. Ho'i qaamaa isaanii ol ka'uu danda'a. Yeroo fincaan immoo boo'u taanaan, fuulli isaanii jijjiirama taanaan, na gubee jedhu taanaan kun infekshinii ujubboo fincaanii ta'uu waan danda'uuf daa'ima irratti hatattamaan mana yaalaa geessuun isinirraa eegama jechuudha. Inni gara biraanii mallattoon isaa kana. Yaalli isaa yaala akkamii qaba? Infekshinii ujubboo fincaanii yaalli isaa namoota hundumaa irratti qoricha gosa tokko miti kan kennamu. Tokkoffaa infekshiniin kalee jiramu hin jiru. Infekshinii ujubboo fincaanii qofadha moo infekshiniin kalees jira kan jedhamu adda bahuu qaba jechuudha. Inni gara biraanii namni infekshinii ujubboo fincaanii san qabu suni ni hoosisa. Inni gara biraan immoo ulfadha. Inni gara biraan immoo dhukkuba biraa qaba. Dhukkuba kan biraa qaba. Kan akka dhiibbaa dhiigaa haa ta'u, dhibee sukkaaraa haa ta'u, dhibee kaansarii haa ta'u, qoricha tokko tokkoof alaarjiidha. Alaarjii qaba jedhamee kamtu dhukkubsataa kanaaf filatamaadha. Baakteeriyaan dhukkuba kana fide immoo maalidha jedhamee baakteeriyaan sun yaadamee baakteeriyaa kanaaf immoo qoricha akkamii yoon barreesse baakteeriyaa kana rukutuu danda'a jedhamee yaadamee fi akkasumas immoo qorichi kun immoo nama kanaaf ta'a. Qoricha biraafaan wal simata. Keezii inni qabu kan biraafaan wal simata jedhamee hakimni tokko bu'aasaaf miidhaasaa wal bira qabee ilaalee qoricha kanarra kana wayya nama kanaaf jedhee ni ajaja jechuudha. Malee qorichi ujubboo fincaanii siproo waan ta'eef siproofloksaasiinii nama hundumaaf ajajama miti. Waan sin hubachuu qabdan jechuudha. Kanaaf hakima sin ilaalutu keezii keessan irratti hundaa'ee hamma sin baakteeriyaa fincaan keessan irraa qabdan irratti hundaa'ee infekshiniin ujubboo fincaanii qofa moo infekshiniin kalees wal faana jira kan jedhamu irratti hundaa'ee qoricha isiniif ta'u isiniif filaa jechuudha. Karaa kana yaalli isaa ni kennama jechuudha. Inni gara biraanii wantoota kalee keenya miidhan keessaa inni gara biraanii cirracha kaleeti kan kalee keenya miidhu inni biraan jechuudha. Infekshinii kaleeti jenneerra cirracha kalee irra geenyeerra jechuudha. Wantoota kalee keenya miidhan yookaan hojii ala gochuu danda'an keessaa isa arfaffaa irra geenyeerra jechuudha. Cirracha kalee. Tokkoffaa irratti
akkaataa jireenya keenya, akkaataa nyaata keenya, akkaataa dhugaatii keenya, akkaataa sochii qaamaa gochuu keenya, kalee keenya wantoota miidhan ilaaleerra, dhukkuba sukkaaraa, dhukkuba dhiibbaa dhiigaa ilaalleerra, infekshinii kalee, infekshinii jumboo fincaanii, akkasumas infekshinii afuuffee fincaanii keessu, infekshinii in jeneraal, infekshiniin kalee fi jumboo fincaanii irra jiran kalee keenya miidhuu akka danda'an barannee jirra. Amma immoo arfaffaa irratti cirracha kalee. Cirrachi kalee akkamitti uumama? Cirrachi kalee kan uumamu waan nuyi cirracha dhugneef miti. Waan nuyi cirracha nyaanneef miti. Namoonni baay'een keessumattuu namoonni baay'een baranne cirracha kalee yeroo jedhamu waanuma cirracha bishaan faana dhugan, waanuma cirracha nyaatanii kalee isaan irratti dhaqee kuufate isaanitti fakkaata. Garuu miti. Cirrachi kalee kan uumamu yeroo soluutii fi solventiin wal caalan, yeroo bulbulaa fi bulbulamaa. Kana jechuun yoo amma ashaboo bishaaniin bulbulla ta'ee, for example, ashaboo bishaaniin bulbulla yoo ta'e, yoo ashaboon baay'ate bishaan immoo xiqqaate, yeroo sana concentrated waan ta'uufi cirrachi kun ni uumamaa jechuudha. Ashaboon sinii fudhadhe malee wantoonni biraan soluutiin biraan jiru qaama keessa jechuudha. Yeroo bishaan hirrate isaan baay'atanii yeroo sana concentrate ta'uutiin, precipitate ta'uutiin wanti kun ni uumamaa jechuudha. Cirrachi kalee karaa kana kan inni uumamu jechuudha. Bulbulaa fi bulbulamaan yeroo bulbulamaarra baay'ee xiqqaatu yookaan immoo bulbulamaan yeroo bulbulaarra baay'atu kan uumamudha jechuudha. Kanaaf maalidha ree furmaanni isaa? Furmaanni isaa inni guddaan maalidha ree? Bishaan dhuguudha jechuudha. Bishaan dhuguu. Bulbulaa baay'isuudha jechuudha. Bulbulaan sun waan bulbulee gadi baasuu fi flash godhee waan gadi haxaa'ee baasuu fi bishaan sirriitti dhuguun akka bulbulamaan sun bahu ni taasisa jechuudha. Gadi akka inni bahu akka hin uumamne ni taasisa jechuudha. Kanaaf bishaan dhugaa kan jedhamu. Namni fayyaalessi tokko bishaan burcuqqoo 6-8 dhuguu qaba jechuudha. Inni kun namoota lafa gammoojjii ho'aa jiraatan ni ilaallatu. Isaan kana caalaa fudhachuu qabu. Bishaan sirriitti dhugaa. Bishaan dhuguun faayidaa hedduu qaba. Kalee keenya irratti akka cirrachi kalee hin uumamne ni taasisa. Kalee keenya irratti infekshinii akka hin uumamne ni taasisa jechuudha. Kanaaf bishaan waan salphaadha. Lafa hojii keessatti bishaan dhuguu amaleeffadhaa. Lafa jiraattanitti bishaan dhuguu amaleeffadhaa. Inni gara biraanii wantoonni cirracha kaleef nu saaxilan maalidhaa? Wantoonni cirracha kaleef nu saaxilan inni gara biraan bishaan dhuguu dhiisuudha inni irraa. Inni gara biraan immoo ulfaatina akka malee. Ulfaatina akka malee qabna taanaan cirracha kaleef nu saaxila jechuudha. Kanaaf ulfaatina keenya to'achuu qabna jechuudha. Inni gara biraan wantoota nuyi nyaannu, wantoota pirootinii baay'ee of keessaa qaban nyaanna taanaan kan akka foonii, killee yeroo dheeraaf yeroo baay'ee sooranna taanaan warri kunillee nu saaxiluu danda'u jechuudha. Wantoota nuyi nyaannu akkuma footoo kanarratti argitan wantoonni footoo kanarratti argamanillee cirracha kaleef nu saaxiluu ni danda'u jechuudha. Inni gara biraanii sochii qaamaa gochuu dhiisuu. Sochii qaamaa gochuu dhiisuun illee cirracha kaleef nu saaxiluu danda'a jechuudha. Inni gara biraanii yoo faamilii keessa jiraatan illee umuriin keenya illee dhiira ta'uun illee wantoota kanaaf nu saaxiluu ni danda'a jechuudha cirracha kaleef. Kanaaf wantoota nuyi gochuu dandeenyu cirracha kalee hir'isuuf maal gochuu qabna? Bishaan sirriitti dhuguu, ulfaatina keenya to'achuu, ulfaatina madaalawaa qabaachuu, inni gara biraan immoo fiizikaal exersaayisii gochuu yookaan sochii qaamaa gochuu. Kana godhaa bakka mana keessatti kana gochuu dandeessu. Karaa kanaan cirracha kalee waan hamma dandeenyu ofirraa dhorkuu ni dandeenya jechuudha. Bishaan sirriitti dhugaa ammas irra deebisee isiniin jedha. Inni gara biraanii wantoonni kalee keenya miidhan maalidha? Qoricha sila isiniif kaasuu yaaleera. Qoricha callisnee fudhachuu hin qabnu. Ajaja ogeessaan alatti qoricha nuti dhukkubbiif jennee fudhannu kalee keenya miidhuu danda'a. Kanaaf of eeggannoo haa goonu isiniin jedha jechuudha. Inni gara biraanii dhumarratti mallattoo kaleen keenya rakkina qabaachuu argisiisan isinitti hima jechuudha.
Mallattoo kan argisiistan taanaan hatattamaan mana yaalaa deemtanii ilaalamuu qabdu jechuudha. Inni tokkoffaa fi inni olaanaan change in urination. Kana jechuun akkaataa fincaan keenya yoo jijjiiran halluu isaa ta'uu danda'a, foolii isaa ta'uu danda'a, dafee nu qabuu danda'a, nu gubuu danda'a, nu sarduu danda'a. Inni gara biraan immoo hammi nuti fincoofnu xiqqaachuu danda'a. Irran siniif deebi'a. Akkaataa fincaan keenya yoo jijjiiran kana jechuun halluu isaa ta'uu danda'a, diimachuu danda'a, boorachuu danda'a, foolii qabaachuu danda'a. Inni gara biraan nu gubuu danda'a, dafee nutti dhufuu danda'a, nu sarduu danda'a, hammi nuti fincoofnu xiqqaachuu danda'a. Wantoonni kun jiru taanaan akkaataa fincaan keenya yoo jijjiiran tokkoffaan. Inni lammaffaan baay'ee nu dadhabsiisa taanaan, dugda keenya nu dhukkuba taanaan, cinaacha keenya karaa lamaan nu dhukkuba taanaan. Inni gara biraanii ho'a qaama yoo qabaanne ho'a qaama badaa fincaan dafee nu qabuu fi ho'i qaamaa keenya immoo yoo dabale fincaan immoo dafee nu qaba yoo ta'e. Inni gara biraan olollu deebisuun olollu jechuun yoo jiraate. Inni gara biraan immoo dhiibbaan dhiigaa keenya baay'ee ol ka'aa yoo ta'e. Dhiibbaan dhiigaa keenya baay'ee ol ka'aa yoo ta'e kalee keenya cheeggachuu qabna jechuudha. Inni gara biraan dhibee sukkaaraa yoo jiraate kalee keenya cheeggachuu qabna jechuudha. Wantoota dhibee sukkaaraa argisiistan taanaan, dhibee dhiibbaa dhiigaa argisiistan taanaan, fincaan keenya sanarratti akkuma isinitti hime jalqaba jijjiiramni jira taanaan. Baay'ee isin dadhabsiisa, dugda isin dhukkuba, cinaacha lamaan isin dhukkuba taanaan. Handhuuraa gadi immoo naannoo qabattoo kaa'attanis baay'ee isinitti dhagahama taanaan. Wantoonni kun rakkina kalee fi ujumboo fincaanii faana wal qabatan ta'uu waan danda'uu fi hatattamaan mana yaalaa deemtanii ilaalamuu qabdu jechuudha. Fincaan keessan, dhiigni keessan fudhatamee altiraasaawundii kaatanii ilaalamuutiin rakkina kalee keessanirra yookaan afuuffee fincaanirra yookaan ujumboo fincaanirra jiru baruu ni dandeessu jechuudha. Baay'ee galatoomaa, lafa nagaa oolaa, lafa nagaa